Master bakka sanitti sin hayyamnu. Nuti wallaahi waan dhugaatti jirra. Taphannee addaan deemne bakka jettutti hin hayyamnu. Yoo Na na taphachuu na barbaaddan jechi kooti. deemaa mul'abaa Ila ila bitadha. Nu saba ila keenya akkasii taphachuu miti. barbaadu. Na na Afaan isin Oromoo miidiyaa naaf akkasii miti jennaan jechi. afaan Oromoo isin irraa Moraaniyoo dhiisa. king Miidiyaa. jedha guutuu keessan komantiin guutuu moraaniyoo moraaniyoo king Miidiyoo. jedha. Bakka hin Miidiyoo. taphanna jette sanitti sin hayyamnu nu No waan no no akkasii. achi Waan miti jechi saba kiyya keessanii barri maal saba saba biraa bakka biraatitti siif hin galle dubbadhaa. saba biraallee yoo ijaarrattan Waan saba kanaa sabni dubbataa Arabaa fi jirraa fi sabni kunillee dubbataa jirra waan wal hin taateef dhabnu waan ila saba Oromoo gombiroo na irratti caqafadha. dubbadhaa. Uma gootan dhabdanii Oromoon gowwummaa hojii Mee tissee qoyin gaalaati faana hin achi fixadha deemtee jiraattu qoyee kun Yoo akkasitti dhalaa jiraattu isin Oromoo fakkaata. keessa hinaaffaan hin jiraatin tamasaanuu jaalatti jiraattan illee isinitti hin hin fixadha na dabalamaa. caqasaa Zabana gaa yoo uummata keenya tissee hin gaalaa fixadha. jala deemee namni maastarii fi digirii qabu ajaja Mammadu tissee wanni gaalaati. akkasii hin jiru masaanuu Hin jaalachuu fixa jira wanni takka Mahammad Bayyaan wanni akkasii hin jiru hin masaanuun fixadha jibba na hin jiru caqasaa gaa wal jaalachuu gombir hin qofa. fixadha. Ati waa'ee Hin Oromoo xumuradha. dubbataa jirta master master waa'ee saba No no keenyaa no no dubbachaa jirtu. abshir lakki abshir waan saba keessanillee hin baranna kaa waan hin beekne barachuun gaariidha nu Kanaafuu isin barsiifta waan barsiifna waan ta'eef. ta'eef atamu waan Oromoo waggaa dhibba dubbataa turan Maastar dhaggeeffataa turre amma mee waan rabbuma seenaa. Lakki isin uume lakki sodaadha hin ifaajina. Tokkoffaa amantaan keessan maali? Amantaa keessanii fi haasaa keessaniin waltajjii kana Waan geggeessaa sabaa jirtan aadaa warri Oromoo miira Miira tokko keessaa waliin jira baay'ee waan jarri Amantaa ni qabnu gosa gosa ni qabnu Oromoo sabni keenya carraa tokko moraaniyoodha tokkoon hin caalaa mana jenneen tasgabbeessi gaamma. sabni keenya Bakka uummanni moraaniyoodha. moraaniyaa Yeroo tokko moraaniyaa dubbadhee jechaa ba'aan jiranii koomenti namaa eegi raggata. yeroo tokko carraa naa kenname dubbadhee seera baa warri kana buusaa jira. maal itti Mahammad Bayaan? Haa baafattanii Caqasaa. gaabboleessa kiyya jarri dalagataa baadiyyaati iyyeensa hin danda'anii gabrummaan danda'anii wayi. Maal taate Mee ati yeroo ati hin tokko beektu abboon ati. Kana tokko kun biraan olaa lamma dubbanna. Mahammad Bara Bayaanii ati mooraaliyoo murteessatee jedhee jira. kasafi deemu kuni. No no raggata anaa sii deebisa sababii mooraaliyoo baafataniif lammaffaa obboleessa kiyya mooraaliyoo kana keessa cubbuun hin jiru taakka jedhame saba baqqaa saba nagayaa barbaadu saba Galatoomne. nagayaan jiraatu jechuudha walumaa galatti saba amantaa fi waanuma fedhes haa ta'u walaa gosa minaammini kana dhiisi nurra walumaa galatti saba nagayaa barbaadu jechuudha saba gabrummaan feene saba baqqaa nagayaan Adaa dalagatee Mahammad Bayaan jiraatu ashaangulliitiin addan jira. Gizee Baarakallahu garii fiika obboleessa Muhammad kiyya akka Bayyaan. ashaangulliitiin gaarallaati jiri waan gizee namni garii siin boora jiru taata dhaggeeffatu gizee garii adii obboleessa. taata. Keessaan Abboo itti carraa nuu Bakka kennaa mooraaliyoo guutuu keessanuu arrarraa kaasee mataa qabdan carraa nuu kennaa abboo. Ndee. Abboo Mahammad gara Bayaan guutuu ati nu. eelee mukaati dhiyaanalleen bilcheessitu ofiillee gubatan baatu. Abadan Yaabboleessa kiyya hiiki bakka hin maafiin qabdu gubadha wallahi. bakka Galatoomi koomentii saba namaa keenya ilaali keessatti hawaasa Mahammad laali Bayyaan laali hawaasa nama sheekaatii maaliif akkana ta'a Ijoollee jedhanii Oromoo tana waqatan. nurraa buusi caalaa. Mari'annee Oromoo nurraa Oromoo ol buusi. galchina. Wanni kun kennaami Oromoo naa caalaa guddaa nurraa buusi. Dhageeffadhu. Boo ani Tokkoffaa irratti Muhammad caalaan Bayaan mormu ofitti keenyaa kan caalaatii taatan miti qoya taate beeku. taanan Buusi bakakkaan Oromoo tana. samiidhaan sitti buuta jiru. Ana Oromoo ofitti chaawee qarawwata. tuqin. Chaaweera qabata. Yoolatu. Yes. Keessa Oromiyaa yaasoo Oromoo sayyoo lahaa. Sayyoo lahaa caalaa Oromoo sayyoo lahaa. Afaan hin balleessin miidiyaa kiyya qaali si biran jira beeku. Caalaa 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 Oromoo sayyoo lahaa sayyoo lahaa. Miidiyaa Jiraani Caalaa durataa fi hundeessaan garee moraaliyoo biyya moraaliyoo Obsaa jettu fi saba Yuusufii fi moraaliyoo jettu Muhammad Bayaanii fi ana miidiyaadhaan namoota akkanaa nu hambisi Oromoo nurraa buusi. Abboo koo yaamee yeroo tokko ofiis makee caala. Oromiyaa miidiyaa yeroo tokko miidiyaa. dubbadhu shoodde shoodde Maal shoodde. maal waliin wal mormitayyoo Oromoo Akkuma buuftan? irratti gochina Maal waliin oromiyaa. mormitayyoo Oromoo buuftan? Hin barbaadnu nuti saba haarawa uumaa jirra. Mormii Rakkata. barbaadnu nuti Birmee yeroo mormii barbaadnu tokko ajjechaa keessan hin barbaadnu. Mootummaan mormaa hin qabne hundeeffamuyyuu mormiin barbaachisaadha bar. Isin mormaa kaa abboo mee dhuunfaa keessan maal yeroo mormuu tokkoon dandeessan kaa. dubbadha nu raggataa koo hime. A'uuzu billaahi. Baga baaftan. Abbaa Wallaahi baga humnaattu baaftan. haasaa Ijoollee biliyoonni taate tartiibaan eeddee akka nama qixxaa bexeessuutti luuttu sun hin jiru haasaa ittuma cabsi yoo sii dhufe. Shoodde. Ayyee maayikii Shoodde. qabadhu yeroo tokko. Maamma bayaan dhiifama. Ina ijoolleen moroonoo jettee baafattee deemtu kana baga baafatan. Akka kiyyatti kuni baga Mootummaan baafatan. jaraa Mahammad Sababni Bayaan warra isaa Moorooloo kana bar. qoyka abboo qoyka raggata. Sababni isaa Miira sababni keessaa jarri bayaan kan ta'e yoggaa haasa'e. sababni ijoollee waan kanatti baafatanii fi hin beektanii Oromoon kutaa 11 obboleeyyaniin haadha takka abbaa takka jedhaa turanii yoo biyya Arabaa kana keessaa deemtee quba huccuu ol keettu qunxuloo irraa murtee laphee gubbaa ol keettuuf ijoolleen kana jibba carraaqataan baadiyyaa oomishee fi moronoo jedhanii baafatan baga baafatan jibbaa isin walii qabdanii fi isin tokkummaa hin qabdan waan gartee mi amantaa yeroo garii wal arrabsitanii fi waan wal diqqeessitanii fi eegalee Baga baafatan anillee mororootti isin hin dabalama itti dabalama kootta na fida. Oromummaa keessayyuu baga baatan. Micattiin reef jiitu jettu sun jiitu moo eenyu jetti misira moo jiitu jettu sun ani isin waan bareedaa dubbataa jirti. Eegalee ijoolleen jibbaa kanaaf baafatan malee Oromummaa jibbaa miti. Ijoolleen tun waan maqaa kana baafatanii deemaniif Oromummaa jibbanii bakka hin beektan. Arsii jedhanii, Wallagga jedhanii, Shawa jedhanii, Maaroo jedhanii quba hudduu ol kaa'anii rakkataan kan ba'e gara gareeni itti gara ba'e ittiin dalagatuun dhabee sababa kanaa qayyaratte ijoolleen maqaa kana jibba Oromummaatii miti. Akkamitti si wajjin Oromoo himatan jechaa hin turre. Ani Harargee miti, ani Arsii miti, ani Walloo miti, ani Jimmaa miti hin turre. Oromoon guutuun keessa. Akka jettanii haasawaa hin turre. Wani jibbaa Oromummaa qabdi waan ofii keenya wal godhaa jirruufi ka biyyaan baatu haa ta'u ka biyya keessattuu kun mootummaa deeggara kun waraana bilisummaa uummata Oromoo ta'ee quba hudduu ol kaa'aa hin jirani. Mana walirratti diigaa hin jirani afaan Oromoo takka dubbataa. Baga baafatan osoo dhugamaatti biyyi kun ka jiraattee itti galan taate wallaahi itti gala. Itti gala ka dhugamaan osoo biyyi kun jiraattu taate itti gala. Ijoolleen ka baasaniif ammoo qalbii. Moroon bar biyya hin qabdu yoo Arabi gaala irraa ari'e bakkee seentuu hin qabdu. Innaa sila kana ta'ee fi ijoolleen illee qaldii fi micatti sun dhugamaan miira keessa galte. Bakka ijoolleen waan kana itti qayyattee moroonoo jette kanaaf dhugamaatti wal wajjin badani das nama jedha. Walaakin ammoo ina alaabaan yoo dhugaa jiraatu taate takka argee hin beeku. Mootummaa nuti seega Arabaati bar gaala Arabaati Mee koo isaan bitadha. Hin bitadha koo hin bitadha. Miidiyaa koo hime miidiyaa koo hin bitadha. Nuti akka dura moota garee moraaniyootitti ammallee nama waa balleessu hin tuyin waan ta'eef waan barbaadde haasoo dandeessa mana keetitti garuu asitti nutti nutti Tokkoffaa Ayyee yeroo tokko narraa dhaabbatu koo miidiyaan fixadha miidiyaan fixadha koo hin fixanne miidiyaan fixadha koo hin fixadha miidiyaa mormitoota koo. of keessaa hin baasina. Abboo Mormitoonni rakkata isiniif koo akkaan bareeda. fixadha ani Mormii malee dhaabbadha. Dhaabbadhu mee miidiyaa maal qabadhu raggataa jechuufi dhiifama miidiyaa guutuun keessanuu dhiifama. Walumaa galatti ijoolleen jibbaa Oromummaa qabaataniiti miti. Osoo ka dhugaa itti galan taate isinii himee jira itti galla isinii galee. Walaakin ammoo as deebitanii yoo dhugamatti alaabaan tun biyya wayii qabaattu taate Oromummaa asitti ammoo xiqqeessuudha. Oromummaa mi'atti reef isin mormitu suni Oromummaa saba biraa nu kolfisiisu keette suni dhugumatti Oromummaa maqama Oromootu dubbata ofii keessanii warri afaan hin beekne kun ofii keessanii wal jibbitee akkana wal goote jechuun dhugamatti Oromummaa keenya salphisuudha. Isinii galee. Dhugamaan dhugatti Oromummaan salphatte akkana keessa salphatte. Yoo akkasanuu Alatullaa alee dhaggeeffadhu bakka tanatti bakka tanatti sin dorgashodhe. Oromummaa salphisu Oromummaa salphisu. Oromummaan alaabaa dhuunfaa isaanii baafachuuf moraaliyoo saba moraaliyoo baafachuutu Oromummaa salphisa. Oromummaa wacalaa warra amuranii fi turi bakka tanatti sin Aboo Oromummaa Mukoo goggogaa hudduu goggoyduu Dubbanne barsan barsan. Kijibdu hin jiru kun Amaaraa fi jinni baatanii maal gima wal faayanii fudhatan fudhatanii fudhatuu baatanii dubbanne barra koo qabu. Walaakin ammoo asitti Shooddee dhageeffadhu laal. Shooddee laali. Kasaba Oromoo xiqqeesse. Laal dhageeffadhu shooddee. Kasaba Oromoo xiqqeesse. Warra muka hudduu wal kaa'u, warra osoo afaan tokko dubbatu wal Dubbanne kaa'u. barsan Kana kana Sammuu keessatti waan takka qabanne malee isin hime roon birbar. Sammuu keessatti waan takka qabanne. Ka'oo dhaggeeffadhu Oromummaa muka hudduu ol keettu. Mina dhaggeeffadha ina yaadni kiyya isin haa galu. Na Oromummaa dhaggeeffadhu sii hudduu ol keessaa keetti akkana ol gootu dubbattee kanaafi. shooddee waan ati dubbatte irratti deebii gahaa sii kenna lafa kiyya na dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu. Si haa galu kaa dura si haa galu bar wantummaa nan Naa galee jira jechi kee na dhaggeeffadhu la. Isin bilaa mana tasgabbeessi. mootummaa keessan tika gaalaa jalaa baasa mootummaa keessanii keemaa ijaara. Obboleessa kiyya Mootummaa Oromoo keemaa hin qabne dhugaa gaala Oromoo ila namaatti kun waa'ee sokkanii tiisa tika gaalaatii miti kun ilaa raggataa dubbii gadheen haasa'e.